بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota keenya kan kitaaba ما لا يسع أطفال المسلمين جهله، wantoota ijoollee musliimaa wallaaluu hin qabne kajoo gaafii haga takka fudhanneetti dhaabnee jirra. Arallee gaafiin keessa jirru qismii yookaan damee aqiidaa keessa fudhachaa jirra. San keessa gaafiin ararra jirru gaafii 23ffaati. Gaafii 23ffaati. طيب، gaafiidha. من هو خاتم الأنبياء والمرسلين؟ من هو eenyu inni، من هو eenyu inni، خاتم الأنبياء، inni agartee xumura anbiyaa ture sun، inni xumura anbiyaa ture suni. خاتم الأنبياء jechuun xumura yookaan booddee anbiyaa ture sun، والمرسلين، booddee anbiyaatii fi ergamtoota yookaan xumura anbiyaatii fi ergamtoota ture suni nabiyyii kamii? جيم، هو inni محمد صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله. محمد nagaa fi rahman irratti haa jiraatu. Nabiyyiin irraa boodaa nabiyyiin isa malee nabiyyiin biraa hin jirre, ergamaan isa malee ergamaan biraa hin jirre, karraa xumuraa نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام، ergama محمد jechuudha. قال الله تعالى، ربنا ol ta'e: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. محمدin kun waan taane abboowwan nam tokkollee hin taane dhiirawwan keessanirraa، ولكن ammoo inni ergama Allahtii fi وخاتم النبيين، xumura yookaanuu booddee anbiyaatii ya Rabbi سبحانه وتعالى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allahtiin akkana jedha: وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Ani agartee booddee nabiyyiiti, nabiyyiin tokkollee na booda dhufuun taa'u je. رواه أبو داود والترمذي وغيرهم. أنا وأنا خاتم النبيين، ani immoo xumura anbiyaati, nabiyyiin tokkolleen na booda hin dhufu jee ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام nuu dubbatee jechuudha. Kanaaf xumurri ambiyootaa fi ergamtootaa nabiyyi Muhammad عليه الصلاة والسلام ta'uu isaatii jechuudha. طيب، gaafii itti aantu: ما هي المعجزة؟ معجزة abootu mucjizuma rabbiiti jedhan. ها، mucjizuma isaa kan bar aboocheetti isa bar la. Mucjiza jechuun maal jechuudha? Mucjiza jechuun maal jechuudha? Waan dadhabsiiftuu jechuudha, waan dadhabsiistuu jechuudha mucjiza jechuun. طيب، ما هي المعجزة؟ معجزة jechuun، جواب: المعجزة، معجزة jechuun، هي isiin، كل، cufa، ما أعطاه الله، wantoota rabbiin kenneeti، كل ما أعطاه الله، cufa wantoota rabbiin kenneeti، لأنبيائه، ambiyoota isaatiif, santu mucjizaa jedhama jechuudha. Cufa waan rabbiin ambiyoota isaatiif kenne، من خوارق العادات، wantoota aadaa faalleessu jechuudha, wantoota aadaa irraa addatee، للدلالة، qajeelchuudhaaf، على صدقهم، isaan dhugoomsuu irratti qajeelchuudhaaf, wantoota rabbii سبحانه وتعالى ambiyaa kenneetu mucjizaa jedhama. Wantoota aadatti waan مستحيل hin dandeemne jechuudha, waan hin dandeemne, waan akkasii, waan rabbi malee hin dandeenye san rabbiin سبحانه وتعالى ambiyoota isaatii kennee akka warri silaan ambiyoonni itti ergaman dhugoomsaniif rabbiin سبحانه وتعالى nabiyyootaaf kenneeya. مثل، fakkeenya، شق القمر، شق القمر، akka gartee jiini، للنبي صلى الله عليه وسلم، nabiyyi keenyaaf bakka lamatti adda dhoowuufa. Jiini bakka lama adda dhoowuun waan agartee argamee beekuu miti, waan ta'uu danda'atillee miti. ولكن ammoo nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام mucjizaa isaatirraa jiini bakka lamatti addaan dhoowuun agartee waan mucjizaa isaatirraa argame jechuudha. وشق البحر لموسى عليه السلام، نبي الله موسى baharri bakka lamatti adda dhoowuulleen, bishaan guddaan taa'u kuni karabbi malee wanni takka illee adda dhoosuu hin dandeenye, bakka 12tti nabiyyi Allah Muusaadhaaf agartee adda dhoowulleen kunillee mucjizaa rabbii سبحانه وتعالى nabiyyi Allah Muusaadhaaf kan. وإغراق فرعون وجنوده، fir'aawnaa fi junuuda isaa, waraana isaatillee agartee garraquun, isaan fixuulleen mucjizaa rabbii سبحانه وتعالى nabiyyi Allah Muusaaf kanne. Kanaatu mucjizaa jedhamaa je, kanaatu mucjizaa jedhamaa je. طيب، gaafin itti aantu, gaafin 25ffaa: من هم الصحابة؟ Saxaabaan eenyu؟ من هم الصحابة؟ Saxaabaan eenyu؟ وهل أحبهم؟ Ani akka nama muslimaa tokkotti isaan kana jaalachuun irra jirti moo hin jirtu? Saxaabaan warra akka Aliyyi fa'aadha bara, warra akka Abbaa Bakrii fa'a, warra akka Uthmaan fa'a, warra akka yaani Bilaal fa'a, warra akka Abdallaa bin Mas'uud fa'a. Kunneen kuni eenyu fa'aadha saxaabaan? Warra kana saxaabaa. Isaan jaalachuun irra jirti moo hin jirtu? Inshaallah waliin ilaalaa jechuudha. Jiim as-saxaabiyyu saxaabaan saxaaba jechuun huwa man laqiya an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nama ergamaa Rabbii qunnamee mu'minan bihi itti amane jechuudha. Nama ergamaa Rabbii yookaan man laqiya an-nabiy, nama ergamaa Rabbii qunnamee wa amana bihi, ergamaa Rabbii ka amaneetu saxaabaa jedhama bihi. Wa maata ala al-islaam, amalli ka islaamii irratti du'e. Laal, man laqiya saxaaba jechuun maal jechuudha? Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa maata ala al-islaam, santu saxaabaa jedhama. طيب amma laal, kana keessa maal jechuudha? Abbaan Jahal faalleen, Abu Xaalib faalleen, hedduu warri silaa kufrii Waliid bin Mughiiraa faalleen ergamaa Rabbii harkanii jiran. Walaakin maa amanuu bi, itti amanne, saxaabaa jechuu hin dandeenye jechuudha. Saxaabaa ta'uu hin dandeenye. Saxaaba jechuun nama ergamaa Rabbii qunnamee itti amanee islaamii irratti irra du'e irra kaafame jechuudha. طيب isaan kana jaalachuun dirqama dirqamaa miti. Saxaabaa kana jaalachuun dirqama dirqamaa miti. Nuhibbuhum, isaan jaalachuun nurra jiraata. ونقتدي بهم، isaanitti illee hidhatuun nurra jiraata. وهم saxaabaan sun خير وأفضل الناس, irra caalaa nama warra gartee irra malee sadarkaa guddaa qabu. بعد الأنبياء, eega anbiyootaati saxaabaan nabii keenya alayhi salaatu wasalaam sadarkaa guddaa bakka guddaa namni qabu isaanii. Kanaafuu agartee isaan kana jaalatuun dirqamaa jechuudha. Isaan kana jaalatuun dirqama. وأفضلهم, irra caalaan saxaabaa الخلفاء الأربعة, warrootan bakka bu'oota afrantu irra caala isaaniiti. Abu Bakr Siddiq رضي الله عنه وأرضاه، عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. Irra caalaan sahaabaa jara afran kana, خلفاء الأربعة kana, jara afran kanaatu irra caalaa isaaniitii je. Sahaabaan kana dubar, sahaabaan isaanawwan kanaatu sahaabaa jedhamaa je. طيب gaafii ammallee gaafiin 26ffaa: من هن أمهات المؤمنين؟ Haawwan mu'mintoota warri jedhamanii beekaman eenyu? Haawwan mu'mintoota warri jedhamanii beekaman eenyu faadhaa jetti gaafiin 26ffaadha. طيب هن, namni gartee ummaata mu'mintootaa jedhaman suni, هن isaan زوجات النبي صلى الله عليه وسلم, warroota yookaanuu jaartiiwwan ergama Rabbiiti عليه الصلاة والسلام, isaantu ummahaata mu'mintootaa jedhamanii moggaafaman. قال النبي، قال الله سبحانه وتعالى، ربنا كان جاء: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. نبيين irra caalaa mu'mintootatti lubbuu isaaniitii fi waa hundarraa irra caalaa keenya nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. وأزواجه, beerawwan isaa yookaan jaartiiwwan isaatillee, أمهاتهم, haawwan isaaniitii, haawwan keenya jechuudha. Kanaaf isaan ummahaatu mu'mintoota warri jedhaman beerawwan ergama Rabbiiti عليه الصلاة والسلام. طيب gaafiin 27ffaa akkanetti: سؤال: ما هو حق آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم علينا؟ ما هو حق آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ Maali haqni آل بيت النبي, family nabii keenyaa, warra nabii keenyaa, family nabii keenyaa عليه الصلاة والسلام nurra ka jiru maali? Warrootan nabii keenyaa, hawwansa, jaartiiwwansaa, ilmaansaa TV, akkasumas illee family isaa guutuu, mee wanni isaan nurraa qaban maaliya? نحبهم, isaan jaalatu nurraa qaban. ونتولاهم, isaan ونبغض من يبغضهم, nama agartee isaan jaalatu isaan jaalatu isaan tumsu. ونبغض, ammallee jibbu, من يبغضهم, nama isaan jibbu jibbuu nurra jiraata jechuudha. Nama maali, warra rasuula keenyaa jibbu jibbu nurra jiraata. ولا نغلو فيهم, isaan keessatti wasanaan baanu, isaan keessatti wasanaa bu'uu hin qabnu jechuudha. وهم isaan أزواجه, biroowwan isaati, وذريته, hortee isaati, وبنو هاشم, ilmaan Haashim, وبنو المطلب, ilmaan Muxalib, ammallee من المؤمنين, mu'mintoota irraa jechuudha. Family ergamaa Rabbii عليه السلام mu'mintoota irraa. Kanaafuu isaan jaalatuun dirqama keenyaa jee, isaan jaalatuun dirqama keenyaa. Kanaaf insha Allah bireen kiyya islaamaa kitaaba ما لا يسع أطفال المسلمين جهله, wantoota ijoollee muslimaa wallaaluu hin qabne, barnoota keenya irraa haganuu fudhannaa. Insha Allah barnoota biraatiin haga walitti deebinu arraaf asumatti xumurraa. وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، نفعني الله وإياكم بما سمعنا، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.